Yoo ati dhiifamaa hin gaafanne mangistii keessan tokkicha qixxee miliyoonotaa iyyisiisaa darasaaf sheekii miidiyaa asirraa. Waajiin eessatti nama ta'e daljeessa nama arrabsite jettaa waajiin namaa miti bineensa waajiin taraa bineensaa taraa daljeessaati donqooroo maayyim sii galee waajiin namaa donqooroo Waajii daljeessa waajiin. Ni utuu nama tuqxe ta'e nama tuqee jedhama. Daljeessan tuqe obboleessa nama eessattan sii tuqe. Donqoroo maahi. Nama tuqxee an nama hin tuqne jedha afaan Oromoon galuu fi nama miti nan tuqe daljeessa obboleessoo. Donqoroo maahi. Waan waan biraa odoo dubbachuun hin ta'u. Waajiin eessatti nama ta'e ammallee waajiin namaa taraa namaa ganaa dhufa waajiin. An nama hin tuqne jira siyaasni galaaf hin jiru jechuudha. An nama hin nan tuqe namaa miti jedhaanii jira. Akka inni waajiin nama hin taane itti baara akka waajiin daljeessa ta'e jechuudha. Wallahi akka waajiin daljeessa ta'e itti maan jira jechuudha. Wallahi galatoomaa fi galatoomaa sabaruu wayya jechuun waan hin taanes dubbachuu waan hin barbaanneef hadhiisu tumuu dhumtiin gahaa adabamuullee. Garuu waajiin namaa miti. Wanti nuti walii galuu danda'u qabnu waajiin namaa miti. An nama tunneen jedhaa irratti maan jiran. Ana waleen naman jedha malee waajiin naman jedhu amma utuu waa dhufee walee irra nama na biratti malee waajiin nama miti. Woma daljeessa bosonaa wayiiti. Wallahi. An nama hin xunne naan jedhu hin galuu fi donqooroo maahiyyu. Waajiin eessatti nama ta'e takkaa nama waajiin daljeessaa taraa daljeessaa dhaabbatu malee. Taraa tokkummaa eessatti dhaabbata. Nama tuttee nama cimaa tuttee daljeessa bosonaan tuqe obboleessoo. Daljeessa bosonaan tuqe obboleessoo. Nama tuttee nama cimaa nama cimaa maali daljeessan bosona keessatti tuqe maquma isaa waan hin dha'in na galateeffadhu obboleessoo. Waanuma maqaa daljeessa kanaa dha'eef na galateeffadhu. Itti meeraam nama hin tunnee nan jedhaa jiru itti maan jira afaan oromoo galuu miti malee. An nama innan tuqe namaa miti daljeessa bosonaatiin jedhaanii jira galaafii hin jiru garuu galuufii dide jechuudha. An namatti hin lakkoofne kaa amma akka nama tuqe.